Afannes wanti dur deebinuu deebisee beeku hin jiru. Itti boonyees wanti nu dhaga'ee beeku tokkollee hin jiru. Kan nu ifnee akkanatti nama taane Yeah. arra boonnee jiraataa jirru eega Yesuusitti amanneeti. Karaan Akkam. dhugaan jireenyi ana kan jedhe Yesuusiin malee macaafa qulqulluurra malee bakka tokko hin jiru. Muzammil ati amma sitti meera filannoon kee sirriidha. Amma Muzammil waan tokko sitti himu waan biraa dhiisi. Maal hawwe beeyta? Eh, Haga dafee amantii kana jijjiiree masqala kana muddamaa jira hanga kaayadhu. Abshir arra gooftaa fudhadhu isa kaan immoo rakkoon qabu. Injira bakka ati jirtus ijoolleen keenya hin jiru warsi qunnamsiifna haalli hundinuu hin mijata. Amma mooneerraa nama jedhamu galchime ilaali. Gastii ergadhu moonee. Ati qophiidhaa fudhachuudha. Qoyoonni sii kenna. Okay, naa kenni moodiitar. Wanta Ani nama qophiidha. ela waan tokko qofa si gaafadhu kan obbolummaa Muzammil. Gaafadhu. Gaaffii kooti kun ela nama si bite jira moo waan ati sodaattetu jira moo nama si dhiibaa jiru jira moo sii galee ofii keetii barbaaddeeti kanatti gooftaatti amanuu barbaadde kana qofa ifanuu godhe. Natti hin bilbilnaan. Namni na bite hin jiru amantii nama ajjeeftu keessa taa'uu hin feene bakka. Shortii. Namni na bite hin jiru amantii dabbare maal salaama. Erga guutuu qabda. Okay, mooditara naa kennita moo naaf galchita barsiisotaan siin jedhaa jiru kan. Okay, naa kenna. Malee akkamitti. Anaafati wilii haga jaannatallee wajji deemnan siin jedheer. Nu wabii qabna obboleessa koo. Bilbilaan na jeeqaa jiranii beeki. Hojiidhuma jaraati. Kun hojiidhuma jaraati. Moodeetara sii kenne bilbilaan hedduu akka malee na jeeqaa jiranii. Hojiidhuma jaraati kun duruma. Koppilinkii godhame guys manicha. Kan gastiinaan kennine moo? Keessa badee midhaan kana. Hin gubatinaa yaa jamaasin. Awwanti na dhibu. Yeroo mucaan kun kaleessa dheengadda akka barbaade godhatu oomaa tokko iyyuu hin jettan.